Abdullah Sirgi akkamiin ilaaltame? Abdullah Sirgi muftii Harargee Bahaatti ilaala. Egaa Sheekh Ibrahim muftiin beekamaan biyya tanaa ilmaan biyya tanaa ta'uudhaan kan beekame sababa nama wallaaluudhaatiin rakkina guddaa qabaachuudhaatiin wallaalame malee silaa namni qaceelloo akkasii beekee wanni ta'e silaa qaceellootti inni muftii beekamaadha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ashama kabajamtoota hordoftoota kiyya harka fuune namni wajjin argamnu aalima keenya guddaa sheekha keenya gaafa daa'imummaa jechuun ijoollummaa keenya gaa majlisaa fi kana barannu nama gosa isaa dhagaa guddannee sheekha keenya Shajireeddii wajjin argamna. Shajireeddi akkuma beekamutti bulchiinsa Dirree Dawaadhaa Ardaa Awwaalleedhaa bakka Sheekh Ibrahim Ceeqaafaan Rabbi rahmataa godhuu fi ta'anii barsiisaa turan naannoo sanatti amma gaa majlisa guddaa qabanii majlisa sana achitti gaa madda guddaa irraa namoonni hedduun dhugu jiru. Nama dittis gaa ilma sheekha keenyaa Sheekh waan Jamaal Xaahiritu argama. Sheekh Jamaal Sheekh Xaahiri Sheekh Jamaal Sheekh Xaahir Abdiitii isaa namatti argama. Sheekh Jamaal haafiza Quraanaati. Nama daawaa yeroo ammaan tanaa ifa adda ta'een magaalaa Dirree Dhawaa naannoo baadiyyaa Qaalichaa fi naannoo sanii akkasumas 3 kiiloo fi naannoo kanatti hedduu ilmii garagaraa barsiisuutti argamu. Sheekha dhumarra itti dhufnaa Sheekh Jamaal wajjin wal dubbanneetii gama sheekhaa dabarraa. Sheekh Jamaal sochii hedduu godhatanii hortee shebbaa eegisanii mee arragaa sheefaa wajjin argamnaa. Dhumarra sheekhaa akka dubbinu galaafin dhumarra itti dhufnaa. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد شيء نقع عن شيخ خيّة نمان المير عليه الحمد لله سنين ربي برخاي سنعبده وندفع يسنو أما خاسين ورا بدوس ربي أتلي برخاي سيعبده يا دا مراد اللي ربي سنعبده أما قا رمضان خنا ربين باتي caaltuu baatii ulfaattuu baatii kabajaa tanaan rabbi nu ga'uun ni'maa rabbiiti. Warra ramadaana hanga dabre kanaas irraa qeebale hanga hafe kanallee rabbiin keessa khayrii hojjechiise hunda keenyaa nu haa godhu jechuun dhaamagaa sheekha biraan jira. Sheekha yeroo furaas si qabne lafuma si qabne sheekni by the way ulamaayin teenya harkaas naddumeessan miidiyaa kana gubbaa irratti hedduu mul'atan lafuma dalaganii ara sheekha dirquma qabneeti Rasulullah jirra meeshaa furaale dhasaanii meedhaan soowwiiti qaadoko. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala ma ba'd bil muslimin kiram. Rayyankiya gaara iddoo kanatti markaza Nasruddin Sheekh Abdulrahman Damoota kanatti argamna. Irra guddaa wanni namni arraasi wajjin argamnu darasoota keenya. Kanaaf gaa wanni nama dhaamsanii nan barbaadu idillee wanni irra bulee makaleen fe'arma jira. Irra guddaan namoonni darasoota salaa kitaaba qara'ee hara dhiise hanuunda qabee as dachaasee kitaaba naqee hanga sonostaa qaraa'isu jira. Har'a namni hangi tokko kitaaba bituu dadhabuudhaan sunanne kan baranuu qaalaa'e. Kanaaf namni akka dandeewu mee waan dubbitaa jee mee nama shammoo nama jaanatti harkadhe. Gamanaan bullee karaa saaphiyaan kana haleen dhufe. Doormoo giteenyuun abu alul khayri hangaafa dura alul khayri hoggaa jaan biyya biraa fa barbaannaa isinoo alul khayrummaa akkamitti biyya tana isiniitu khayrummaa biyya tana irraa qabee waan jiru allollaan anis tokkoniin bita anis tokko kan lamaniin bita jee jira. Akkasitti taatee jechuudhaan akkasitti edaa waan akkanaatti irra bulle ammallee akkasitti namni islaamaa ka dandeewus kanarratti hirmaatu hin deemu irra hirmaataa hojiin teenya halkanii guyyaa waa barsiisuudha ilaan akkasuma settaati ahru daawwati alhamdulillah. Sheekiyya kabajamtoota hordoftoota keenya gabanumaa wanni isin dhaamu sheekni keenya majlisa guddaa qaban as magaalaa jechuun Qaalicha Awwaallee Hortuu Ajaalleen Gum El Hamar Bishaan Bahe naannoo kana amma majlisa Owwaan naannoo sun argamu sheekaati. Majlisa sheekaa kanallee gabanumaan akkuma raayuu sheekni isin kaasee waa gargaara waa deeggara halluu khayriin kitaaban garagaraa bakkayyuu ni argitan mee asis Dirreen Dhawaatuni baadiyyaa tanaan lafa taate sheekni dhugaa rabbii dubbachuudhaan majlisa guddaa qaban. Majlisa burqaadii majlisa guddaa nu hundinuu isarraa qoraanneeti as geenye hatta Sheekh Jamaal irraa anarraa eegalii hundi keenya. Kanaaf muuziin gama dubaatu nu waraabuu argama. Kanaaf sheekha maddii dhaabbadhaa. Amma gaadha sheekni faana hortee sheekh Bakrii Sabalooti
majlisi guddaa sun naannoo isin argama. Mee sheekha dhumarratti ulamaa'onni isinillee egaa akkuma gartee Sheekh Abdullaa waan ifarraa akka qaraatanii dhagu jirra. Mee dur mee seenaa teessinirraa ilmi eenyu baratame? dur gaafa duraa Jibriil shee mamarraa boojanii warra jaarsootii kan keenya taa quraan isarratti hin qaree eegasii goolaan taa'e warra shee muusiin kaachiin gaarii qaba shee siraa shee bakrii irrattiin shee mamsaraa shee bakrii irrattiin amata lama achi naafi shee jaabirii fi shee amasulee sultaan achi amata lama achi ture mana isaaniiti gaafa mana irraa gaarii qabu achirraa ijaaranii dhaqe ijaaranii sanitti illee rakkina hedduu nurra ga'ee gaafa san jaarraa jennee ormi tokko jira. Maal asiin qaraana jettanii isin warri biyya jeequ jiru waan jiru rakkina addaati illee fidan achirraan gandatti illee deebine achirraan bishaan ba'ee hanga rabbiin teessee taa'ee waan rabbiin naa laafisee fuudhee amata 4 shee Abdallaa shee Sargii hajaamu biratti darasaa shee Ibrahim Ceekaati achittiin amata 15 hadiisaa fi naayuu hanga tokkoo fi fiqii waan rabbiin naa laafisee achitti fixadhee eegas shelii irra deebi'ee bishaan bee irra deebi'ee sonona fixadhee ol beemmas jemmee awwaallee bee achi fixadhee amma bakkanti ishee Ibrahim Ceekaatti achittiin barsiisu jira. Nama hedduu qaruu jira gaa sonoma zeelaa sonoma sultaanni qaraanii fiqii fi akkasuma gaa waan rabbiin nu laafisee risaalota adda addaa achitti argamna achi waan barsiisu jira. Nama hedduu achi barachuu jira gaa ammatti isaa Sheekni guun oduu ta'e nama duuba dhiyoo sana odeeffannee dhaga'u. Nama dira taawwan keessa waa malee siyyaam dhiyoo sana seenaa ta'etti waa barreessu jira. Iccitiin Sheekh Junaydin qabu Sheekh Abdallaa Sargii wajjin iccitii jabduudhaa jedha. Kun namni diin qaraa isa keessa Sheekh Abdallaa Sargii akkamiin ilaaltame? Sheekh Abdallaa Sargii muftii Harargee Bahaatti ilaala. Egaa Sheekh Ibrahim Sheekh muftiin beekamaan biyya tanaa ilmaan biyya tanaa ta'uudhaan ha beekamee sababa nama wallaaluudhaatiin rakkina guddaa qabaachuudhaatiin wallaalame malee silaa namni qaceelloo akkasii beekee wanni ta'e silaa qaceellootti inni muftii beekamaadha. Hedduu nuti Sheekh kan Harargee kun rakkina qabna. Matuma keenya caal jennee ummadduma kophaa taa'u malee nama bira keessa akkasi deemnee rakkina silaa darasoonni qabuu fi maal maalii wajjin nama idaamnee haasa'uudhaan qabne malee silaa nuti qaceelloo isheen keenya jabaadhatti ilaalaa nama beekamaa muftii Harargee Bahaa isa eega Sheekh Ibrahim kanatti ilaala. Kabajamtoota hordoftoota keenya Sheekha keenya Sheekh Junaydii darasaa Sheekh Abdallaa Sargii akkasumas ulamaa'ota hedduurraa baratanii yeroo ammaan tanaa awwaallee araddaa awwaalleedhaa ganda ceekaa ganda qallaa naannawaa kanatti araadiyaa bishaan bee hortuu qaallichaa awwaallee biyyoo awwaallee naannawaa kanaaf giddu galachuu. Kanaaf majlisi ilmii guddaa Sheekh Junaydiin taa'ee barsiifamu jiru kana waan dandeessan darasoota isaa kitaaban bituudhaaf akkuma ragaa jirtan waa'ee sunanaa fi kitaaban gadi gadiin qaalawee haala jireenyaatti wajjin kitaaban bitachuu irratti qishoo hanqina adda addaatu argama waan ta'eef namoonni dandeessan bilbila sheekaati gama jalaa kana isinii keenyaa bilbila kanatti illee dawwaltanii sheekaas qunnamtanii akka cina dhaabbatan gamanumaan isiniin jenna akka carraa ta'ee yeroo ganuu gabaabbate malee seenaa Sheekh Junaydii maali haja'u bal'inaan qabanneetii fi majlisaa maal fakkaata haja'u darasaa inni qaraasu heddumina darasaa nama hedduu barsiisa sheekni teenyee irraa kan isinii dhiyeessinu ta'a hanga wal dachaanutti. Wassalaamu alaikum warahmatullah.